seenaa kana miidhageeffadhu. Suuraan kun jaarraa 19ffaa keessa akka lakkoofsa Awurooppaatti naannoo bara 1989tti biyya Damaasqoo jedhamtu keessatti kaafame. Inni tokko Muhammad jedhama. Musliima yoo ta'u qaroo dhabeessa yookiin ijaan hin argu. Inni kun ammoo Samiir jedhama. Mudhii gadi qaamni isaa hin hojjetu yookiin paraalaayizd ta'ee jira. Garuu amantaan isaa ammoo kiristaanaadha. Jarri lamaan kunniin hiriyyummaan isaanii baay'ee nama ajaa'iba. Bakka kamuu yoo deeman Muhammad akka miila Samiirii ta'e, Samiir ammoo akka ija Muhammadii ta'e tajaajila waliif kennu. Kana jechuun Muhammad ijaan arguu waan hin dandeenyeef Samiir dugda gubbaa taa'ee karaa itti agarsiisa. Samiirinis waan lukaan deemuu hin dandeenyeef luka Muhammadii fayyadamee bakka barbaade waliin deemanii. Namoonni lamaan kunniin mana tokko keessa jiraatu, bakka tokko hojjetu. Haala kanaan rakkina jireenya isaanii keessatti mudate wal gargaaraa umrii dheeraa jiraatan. Lameenuu bifa kanaan osoo jiraatan umriidhaan dullooman. Hanga hiriyyoon isaanii tokkollee hin hafnetti jireenya lafa tana irraa tanaa jiraatan. Dhumarratti garuu gaafa Samiir du'u Muhammad manatti hafe. Manaa bahuun itti ulfaate. Torbaan hiriyyaan isaa du'etti gadda guddaa booda innis addunyaa kanarraa godaane. Seenaan namoota lameen kanaa bifa tiyaataraa fi fiilmiidhaan waltajjii adda addaa irratti addunyaadhaaf dhiyaatee ture. Namni nama waan ta'eef waliin jiraata. Garaagarummaan amantaa fi bifa ollummaa gaarii fi jireenya gaarii dhorgu. Namni tokko tokkuma, garuu yoo lama ta'an baay'eedha. Hamma danda'ametti hirrina waliin guuta. Addunyaan kun bakka itti wal gargaarree wal hirkifnee ce'uu qabnu malee wal sakkaallee wal jibbinee itti wal kuffifnu miti. Suuraan kun mallattoo ciminnaa walitti dhufeenya dhala namaa garaa laafinnaa fi obbolummaa amantiiwwanii jidduutti mul'atuu fi fakkeenya guddaadha. Seenaa kana irraa barnoota guddaa yoo argattan koomentii irratti gurbaa qaxalee jechuun barreessaa. Obbolummaan waan hunda taraa. Kun mana gurbaa qaxaleetiin miseensa ta'uun hin dagatinaa.